Yeroo dalaydee bitaa mirga addunyaa fiidee rizqii wali sii qabamuu didde. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Yeroo fuutee ilmaan dhabde garaan jaartii teetii taa'uu didee bitaa mirga laaltee ufitti qaanfatte. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Yeroo ilmi namaa si ganee si gatee hamilee si cabsee bakka seentu dhabde. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Yeroo firri si gatee ambi si ciree murtiin kee balbala hundaa cufamee bitaa mirgi addunyaa guutuun sitti golgolaa'ee amaanaan kee si harkaa nyaatame, hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Galmee kee marii. Faayilii kee fuudhi, mana murtii addunyaa, mana murtii ilma namaa harkaa baasii, ergi gara arshii, gara Arrahmaan ergi. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam laa tahzan inna Allaaha ma'anaa qabatanii gaara gubbaa gadi bu'anii gara jalaatitti wayta isaan gad bu'an Abdallaah ibn Urayqix gaala lama qopheessee achi jira. Wayta kana gaala gubbaa bahanii qajeelan. Gaara Thawrii gubbaa sallallahu aleyhi wa sallam kilomeetirii 80 deemanii Rabii al-Awwal guyyaa tokkoffaa gaara duubarra gad dabranii kilomeetirii 80 deemanii lafti itti dhiite Nabi Muhammadiin sallallahu aleyhi wa sallam. Kallattiin isaan dura qajeelan akka nama gara Jidda deemuu fakkaata dura. Akka Qureeyshi kallattii Qureeyshi barbaaddu san irraa dubbiin harkaa wal dhahu, Qureeyshin harkaa wal dhahu, istiraateejii. Tartiiba tarsiimoo seera tarsiimoo seenaa Nabi Muhammad baasan sallallahu aleyhi wasallam. Takhxiix tooftaawwan adda addaa Rasuulli Rabbii gaafa hijiraa deeman fayyadaman takkaa ilmi namaa fayyadamee hin beeku sallallahu aleyhi wasallam. Kiiloomeetirii 80 deemanii osoo bakka bultiin ga'in taateen addaa tokko taate. Gaara gubbaa gad buunee jedhe Abaa Bakr. Osoo gaara keessa deemaa jirruu gammoojjii keessa Nabi Muhammad na harkaa dadhaban jedhe sallallahu aleyhi wasallam.